Ilma kiyya maaliif dhufte, maal ajamte? Sheek Danqarnuun jaangaa nu beekuu baattullee nu dhaga'uun ooltu, hajaan ta'e maali? Yaa sheekana keenya, uma jabaatee na fide. An akkanumatti hin cinqama, dhaluu tana akkanumatti hin booya. Hoggaan rafees qabrii rakkattuu takkaan arga, dukkana qabrii tanaan arga, qabrii akkana waliin nama qabdu rakkoo tanaan arga. Sheekana kiyya, irriimni na qabu dide, cinquma keessaan jiraamee akkamaa ta'u. Tana taatu laaftuudha. Ilma kiyya, baga dhufte. Om nuti wallaanuu dandeenyuun dhufteeti. Gaafa duute nu bira dhuftanuutu qabrii bal'isee si kota. Yaadni ilma keenya histumaaf rakkisee rakkoo keessatti wal awwaala. Tun om nuti aangoo itti qabnu, baga dhufte. Haa sheekha, maali akkana jechuun? Ifaan du'een ka'ee deemaa isin bira dhufa afaan addaati. An dawaa yoo qabaattan naa himaan jee. Amma dhugaan dawaan kanumaa sheekha? Akkam jechuudha gaa akkana jechuun? Gaafa san dhufnee si awwaallallee osoo jettee wayyaa. Haya, akkamitti sheekha? An namni du'e ol ka'ee deemee isin bira dhufa? Ee, baasa qabda, wallaahi isin sheekha baasa qabdanii. Nuti gaa ilma kiyya waan hin beekurraa dawaa si himeetiin jira. Ammaas ardi irratti jummaa sin dhaqin, masii deelas yoo teete mana irraa qayyaradhu, achi fagaadhu. Kanuma gaa dawaan nuti beenu. Yaa sheekhanaa kiyya, daanatiin kun nama bakti, akkamitti masgida hin dhaqin naan jetta? Inumaatu masgida jalaayis mana qayyaradhu naan jetta. Sheekha, maalii miti tortoraa bulbuxaana galabaa boombii hashara hudduun dhidhi. Aboo caccabsaa ijoollee jalaa baddee atu ta cinqii mataa guuttattee ayiliin irra kutte nutti ol hin naqin. Laal, nama gowwaa nama shawwadamu ooluu nu naqe. Nama bareegaa ni iraame nama waa hiikkatu. Ilma kiyya, hoggaan si laalu nama rakkatee dhufe fakkaata. Rakkoo tinteetillee nuti beekta, waa hedduu takka numa beekna. Mee san duratti ati irraa nu tuqi, maaliif dhufte? Maal haajamte? Rakkinni kan kee maali? Mee quuqaa nama dhaabbate namarraa buqqifna. Dawaa hedduu jira gaa yoo ati itti saddaqte. Saniifuu mee himadhaa, maal isin gargaarra? Sheekhanaa kiyya, laal, miskiinummaatu zillii narraa kaase. Mataa kana biliilii na gooteet biica biica lafar na riidee narraa ka'uu didde. Amata meeqa, sheekhanaa kiyya? Yoo hojiidhaatis waan itti nafne guyyurraa hin fiiga. Maali, mee dawaa isaadhaa yoo qabaatte dawaa naa godhi. Aboo ati nuti dawaa goona innaan dhufte warra Harargeen na fakkaatta. Jimaa guyyattii 400n kamaatii miskiinummaan nu jira maarree jettanii nu bira deemtanii nu cingitanii. Maal jechuudha gaa? Mee guyyaatti 400 walirra kesse amma takka keessatti bar makiinaa siinotiraak bituu dandeessa. Hanga ciqileen si madeessitti jimaa ifitti tumtee ammaan tana miskiinummaan na jira naan jetta. Yaa sheekhanaa kiyya, maalumaaf akka kijibda? Astaghfirullah, maali, nama guddaa miti ati? Teetiifuu hunoo tujjaaran fakkaattu. Waggaas ilaalan manni kan kee darsa kana hin qamaatu, silaa makiinaa miti baay'ee maan bitini egaa. Yaa sheekha, atuu daalachuma akka kiyyaati, miskiinummaan dhukkee sirraa kaafte. Teetiifuu fi wallaannee nama wallaan ta'a. Silaayis beekaatiin dhufe. Namticha bokoo bulbuxaana galabaa bambee sharudduun deddeebitu.